Yaa kina dhis kada. Dantaateetiin siin jee namicha na ol ka'i dubbiin irraan fadhinni hayi lafaa ol. Yaa ki dadhabee dhufe sin jedhame. Hayi Ka'ee sarkan. hayi halafaa hayi lafaa. Na dhufte. Laasin dhooyne maal feetati maal feeta maal feeta ol ka'i gisee siin jee ol ka'i. Ma yaani maan narraa feetani? Ha maal feeta? Ha garagali. Maan narraa feete? Maallaqaan fadharee. Ha? Numaa as keessa dhohifatte yala gattaa'i. Maalleen hin jiru maalleen hin jiru gattaa'i namee. Wasakh. Kabajaan si wajjin taatu ati aslan. Kun kamaaliiti? Kun kamaaliiti? Kun kana maati nama nakka. Kun kamaaliiti namaan akka neechamaa oolta kun kamaaliiti? Hanga yoomiiti atiin gowwumaaf na teessa isaatiin kun. Maal Hanga yoomiiti? Maata maal balleessira nama? Maal balleessan akkami maal balleessan maallaqa as keessa dhokaysitee riyaala takka hin qabu kuma takkitti malee eenyuun sossobda? Birriin ka ijoollee waliin. Ijoollee tam Ka walii wajjin. Ijoollee tam dur jirti namni maallaqa namarra dhokayfata arumaan tana dalagee yoomiya arumaan tana kan isin beekan aslii teeti faslii kee maallaqa sirra dhokayfadhamii. Yaa ki mucaa Oromoo ka walii. Mucaa Oromoo sa si beekaa inni duraati. Waan ati taate si beekaa arra wal agartanii. Hai akkamii har'a wal agarre nama ala wal beenu achi wal agarre yaa ki achi hojii dalagaa wallee. Birrii dhageeffa. Sassabeekaa. Birrii tona hin balleessaa fi naa qabii naan jennaani akkasitti. Namichana. Ati hanga. Qoyaati maa qoyaati maaluma narraa feete? Osii. Maal narraa feete jechaan oolin? Eega maala maan narraa feete? Maallaqa wanni nan fadhu. Maal wanni ati kijibduuf? Kan nuuf dalagaa akkam ulfaatu kana har'aa yaani duydi kee dirqiidha achi deeme as ga'e. Dantaate. Daruurii boru boruma bar. Dalaydee waan dalayde sanis akka har'a fidde kanatti daruurii fiduu qabda. Hookaan habiibii naafisi. Maallaqa inumaa misaatti nyaadhee maareetti nyaadhee lalala hanjamaan hin jirtu tamaam. Yaa kan dalagaa bira barbaadadha malee. Dalagaan takka hin jirtu namicha sitti himee jiranii. Yaa akii kanan dalaguu sin jedhe kalaas maali wanti biraas maali. Isa dibattee deema. Nu iyyaa oolta nu jettee. Nuti iyyaa oolta. Numaa irra osoo ittuutti hottu isa deemte hottu. Maali? Hottu ol deem. Haay numaa na daddarbite numaatu nutti afaan bantanaan jetta. Nutti afaan bantanaan jetta numaatu. Kalaas amma na jala godha tama. Okay. Tama minna kan hin dalagaa. Isa deem. Hin deema. Isa. Ala bee deema. Ala deemta. Rabbi sin deebisine deem. Musiiba. Deem. Koti siyaa hojjeeftu jinnini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota fi daawwattoota xiyyaarraan tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufee jiraan isinii jaa. Viidiyoon tun tamaaleetii jechuun keessan hin oolamtu jechuudha. Akkuma beektanii hajii dalagaa barbaadadhuu maareedhaan jechuun ture jechuudha. Bas ammoo halee dalagaa takka argeetiifin dalagaa san ganama kana daruurii deemuu qabda jeeni dirqiidhaan asii dhiibaa hojjise jechuudha. Uleedhaan yala ka'ee jechuudha. Takkasiiti inni badala as keessa akka wadalaa harreetti naaciisee asii gangalatu deeme hoo dalagatee irra jira linnoo guyyuma lamaa fi armaa fi boruufeen dalagaan jirti malee hin jirtu. Bas ammoo bilaash taa'urra bilaash dalaguu wayya jeesitiin isa kana erge jechuudha. Osuma inni diduu dalagaa guyyaa lamaati jechuudha. Saniifuu gaa bilaash taa'urra bilaash dalaguu wayya jeesitiin isa erge sanumaa didee yaa'ii meeqaan asii ulee meeqaan ariine jechuudha. Akkasi dalagaa sana kuchiise hanga inni asii deemutti anis dalagaa tiyyatti hin deemne jechuudha. Anuu ammaan tanaan dalagaa irraa dhufee jira. Maasis dalagaan isaa ilaam inni jechuudha ilaa ammaan tanaa hin dhufne. Dalagaan akka ulfaattu hedduu takka nuun hin beeku jechuudha. Osumaan beekuutiin yaani isa kanaas geesse jechuudha. Maali jecha hoo dadhabee dalagaa tana ma'anaa isaa hin beekin dalagaa basixoo taate yaani dantaa irraan kaayuu hoo ammoo dadhabee maallaqaas ni qusataa takka tartiiba akkaataa waan takka itti baasuu ni beeka jechuudha. Hoo ammoo dadhabeen akkanumatti maalleen dhufee fi ifa facaasa hoo ammoo dadhabee hafidu taate maalleen isaan gizee ni baasuu isa dhukkubsa jechuudha. Akkasiitiin isiniin jaba sanniin beekaa dalagaan sana akkaataa itti ulfaattu maali jecha simintoo walitti laaqanii biyyee fi sii maaree godhanii achi doora meeqatti ol baasanii dhagaa fa'aa guuranii waan hedduu godhan jechuudha. Akkasiitii hedduu takka nama dadhabsiitiin isiniin jaa sanumaa ammaan tana ilaa ammaan tana hin dhufne jechuudha ammaan tana toora makribaati. Ilaa ammaan tana hin dhufne hedduu takkaas na yaachisee jira. ممكن لما أنت الفرياتي ممكن الشاعرة تكلمني الفانجا تاكسي تيجا ممكن دلقة إنه الفاتي أنا ما نهاجو ملقا يعني ضروري إني ديرة إنما هنجنا جوتشودا. Nama mush bulkeetaaf wanna miti, silaa inni mana guutuu isaatti tahammaluu qaba injaa. Bas nama akkasi fahamuu miti. Bas waan har'aan tana taateef akkiitti ma dadhaba. Ta akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, hedduu takka garaana nyaatee jira. Ammasitti turee dhufee. Akka ammasis maallaqa isaa hin faffacaafne, daruurii maallaqa san akka nu qabdaan jaanii jechuudha. Gizeen dhufee irra guddaa tanaaf viidiyoo isinii qabadhee dhufee, suma durattiin maallaqa inni fidu, dalagee fidu kana osoo inni hin faffacaafne fuudhee karaarraa kaayaaf jeetitii yaade. Mee maallaqa kana inni akka namoota takka osoo hin dhufin karaarraa meesee dhufamoo akkam godhaa? Walumaan laallaan isiniin jaa. Ta akkasitti hanga dhuma viidiyoo xiyyaatee na faana turaadhaan isiniin jaa. Huh? Sen. وعليكم السلام. هاي. Mee huccuun? Huccuun dalagaa mee? Moo dalagaan deeneet? Duuba deettudha, mee huccuun dalagaa? Mee natti dubbatee natti. Natti hin dubbatin jecha, amman kana diraamaa natti hin dalagin. Haqanatti mee carqiin? Yaa ki dadhabee dhufaa amma sidhiin kana. Eeyyee, dadhabdee dhuftu, mee huccuun hin jeen. Huccuun dalagaa tanaan na biraan deemne. Maa huccuu kanaan dalagaa olii dhufa sin jedhani? Egaa meeree huccuu tanaan hin kunnee biree, huccuun dalagaa taate uffattee kuttee. Kana yeroo boo jalaa qaba, yaa ki kaan gubbaan uffadhe malee kun xuraa jennaan achuma dhiisee tura. Maashaallah. Hayyee, dalagaa maal fakkaatire? Haa? Namichan. Sittiin dubbachuu jira namichan. Mee nutti hin kaa, yaa kin dadhabeera nama. Gantatatti dadhabdaree, hayyee naaf dadhabda. Haa? Dubbadhu haa. Hayyarraan tanummaa dalaydii khalaasii bobboontaa ure hijaamtu sirraa qabu. Shaayii wayyaatti. Shaayiin takka illee hin jirtu. Ammaa si dura dhuge. Si dura dhuge? Maal yeroo fiduutu sanaan nama fituure? Waan dhugdu natti hin fakkaanne. Akkam. Akkanuma. Laa ilaaha illallah. Si rabbiin nama akka addunyaa irra si uume isaatti. Sammaan tan nama akkam si rabbiin si uume jechaan waliin itti arraan tana yaani dilaynan harakata goggodhu feetasa. Tama amma. Arumaan tana rukan dalagaa seentee harakata goggodhu sidaa waa sirra dilaydee akkam na goggootamu. Ana immoo hojiirraa dhufe, mee shaayii wayii jirti jedhe dadhabee. Laan dhuydee dhuftee, nyaattee dhuydee quuftee dhufte jeeti. Amma tasanii nurraa dhiisimee malee hangamitti dalaydee mina. وين الفلوس؟ La namni bara yeroo namni alaa galu buna fadhadhaabee kana goggoo. يا أخي سنت نمتو هتي أمان تناتي. Sitti ni mee tiree tama mee ani miiluma walirra kaa'attee ol dajjaabattee mana keessa taa'u jirtaati. Mee ani. Dalagaa hin feera akkatti dhuftetti. Anis dalagaa irraa hin feera. Si qofa na dadhabsiifte wal dalagaan tun. Anaas akkasuma na dadhabsiifte. Qoy, kan jedhu an kanaan galle. Biyya kana keessa dubartiin biyya kana sima qofa dalagaa. La. Hedduu dalagu jira. Guutuun uummata dalaydii mire. Tuu amma akka kee kana godhanne. Jaarsa akka xiyyaan heerumne isaan. Maal jechuudha? Akkam. Akkanumatti. Sila jaarsa akka xiyyaa heerumanii. Hunduun akkuma xiyyaan na fakkaatti. Maali? Ammaan tana dhalaa natti akka ta'eeti hundinuu akkuma keetiitti maarreechaa ooluu dhiisiiti. Ta dhalaa namaatiin sin geenye as kan maallaqa hangatti dalayte masruufaatti bibbinna. Maal? Maallaqa haa. وين الفلوس؟ Kamaaliin maallaqa isin baatisa? Arraan tana meeqa dalayte? Hangamitti dalayte? Hin fudhanne maallaqa. Akkamiin fudhatin? Kalaas hin fudhanne hin jedhe. Wahii, akkam yoomii yaadaan wanni kun? Waan guyyaa dalaganii guyyaa fudhatanii yaada. Baatii dalaydee achitti naan dhiiftuuni. Eenyu sassabuu deemtati? Guyyaa 5 booda fudhattee nu hin jedhan. La, guyyaa 5 hin jirtu, isinuu guyyaa 2. Eenyu kijibda? Atuma maallaqa an dalaga. Lakkanne amma. La, maallaqa an dalaga akkam godhuu danda'a? Fiti. Ati gizee maallaqa irraa fuutu akkam gootaa siin jaa? Maallaqa yoo si maallaqa nama kennaayyuu. يعني haa gizee taajamtu sumatti kana yani gizee hunda si kannuu baadhullee ammaan tana muhaadaraa dhiisite as kan. Tajaajila keessa guyyaa takkitti riyaala 1000 as kennitu. Humni takka ni guddattee yaa habiibi, ayya 1000 baatii sanirraa hizaabiiti. Ilaa ammaan tana meeqa dhufaa? Fiti. Jibba. Maal fide isaa? Maallaqa. Kamaali maallaqa kana keessa jira? Dalaydeen banaar. An kanis kan hin baanu. Yaa kii 5,000 dalageeti. Riyaala 5,000 fudhadheeti. 3,000 misaatti nyaadha. Misaa maali habiibii uummanni dalagaa anaatu tafaqee misaanii hojii nyaata qadaa faxara hundi isaaniirra hatta hiraanilleen. Eessatti misaa maali nyaattan? Misaa maali nyaattanaa? Kala misaa. Siyaama seessu inshaallah. Yaa kii nyaanni isaanii naan taaneeti nyaanni. Nyaanni isaanii akkam isin ta'in dirqama sii ta'uu qaba. Kee dirqama sii ta'uu qaba. Dirqama sii ta'uu qaba. Waan garaan kee nan jaalan akkamiin. Dantaa ta'eetiif siin jaalanne naaf siin jaalanne. Way garaa keetii hallatti gootee nyaachuu qabda. Hai waan garaan kee nan jaalanne dirqama Laa garaan habiibii garaan beelee jaan qoraan waraana qofa didee jaan saniifuu dhagaa'uun nyaatta silaa beelee jiraatte beelatti hin Kalaas yaa kii nyaanni. Amma ol maallaqa osoo qabduun na Dhageeffatu mee gattaa'e? Dhageeffatu jechaan olii ni khaylafa. Mee gattaa'e? Gattaa sitti hima. Hayyanatti. Wanni sitti himu yaa kii nyaata isaanii kan uummanni waliin baxaxaxee isaanii nyaachuu marqaa fi kana kan godhanii nu fidan. Dhageeffatu si hima. Marqaa fi maarree. Marqaan nyaata. Ani hin fedhu ani kan isaanii san hin feene gaa. Waan jarri walii dhudhuubaniiti waan arga walii naqanii wannaa godhan ani hin feene. Dhaqeeti. Ati ilma maaliiti? Ilma waziiraati moo ilma ra'iisaati moo ilma maaliiti ati? Dirqama nyaata filachuudha ilma waziira ta'uu qabaare. Laa ilma maaliiti atiin kun? Akkana guddatteef seete isaati. Ilmoo namaa ture ilma maaliiti himmaa? Ilmoo namaati? Ilmoo namaa waan natti hin fakkaanne harrichi. Laa ilmoo bineensi fakkaata ree. Bineensuma ati nama? Muraayetti billaaltullo. Laa kanaafuu. Dura fiidaa sila muraayetti fagarte. Laa akkasanii amma dhiisiiti anamma walumaa galatti 5,000 dalage. Maallaqaan fada. 5,000 dalage. 5,000 fadayyee. Dhageeffadhu 5,000 dalage. 5,000 ittiin dalage keessaa 3,000 nyaata ittiin nyaadhe. Si galee ganama guyyaa galgala. Si ittiin nyaadhe. Faxarri isaanii siin taane. Qadaan isaanii siin taane. Nyaanni mara isaanii. Hiraanni isaanii siin taane. Nyaanni mara isaanii guutuun waan taane. Si galee. Kanaafuu 1,000 taaksii qabadhee dhufe. Hayyee 4,000 bakka itti goote hayyee. Si galee. 1,000 jira. Numaa ati bashannanuudhaaf deemtee dalaydee na fiduuf himti. Maal si fidatu? Ol kal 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 akka humni takka teessan qofti hin jirtu akka kaaniin dhaalame lafaa ol ka'e. Ol ka'e ol ka'e ol ka'e lafaa. Ol ka'e lafaa. Kalaasii maara. Ol ka'e lafaa. Sitti maara gattaa hin rama. Taa'u ka'e lafaa lafaa. Yaa kan dadhabee dhufe na dhiisi kameera. Ol ka'e naas si fattashata ka'e lafaa. An dadhabee dhufee sin jedhe. Dantaa dadhabdaa naaf hin dadhabdooni. Kira dhiisi kata. Dantaa teetiif sin jedhe namicha ol ka'e dubbiin irraan fadhinni ka'e lafaa. Yaa ki dadhabee dhufee sin jedhe. Ka'e. Ka'ee sarkaan. Ka'e lafaa. Ka'e lafaa. Na dhufte. Laa sin inni maal feetati maal feeta maal feeta ol ka'e gisee sin jiru ol ka'e. Maa ani maal narraa feetani? Maal feeta? Gara gali. Maal narraa feete? Maallaqaan fadharee. Numaa as keessa dhohifattee yala gattaa'i. Maalleen hin jiru maalleen hin jiru gattaa'i namee. Wasakh. Kabajaan si wajjin taatu ati aslan. Kun kamaaliiti? Kun kamaaliiti? Kun kamaaliiti nama nakka. Kun kamaaliiti nama nakka neechama oolta kun kamaaliiti? Ijoolleen nakka na tere. Hanga yoomiiti atiin tu gowwumaaf na ta'e isaatiin kun. Maal? Hanga yoomiiti? Maata maal balleessira nama? Maal balleessan akkami maal balleessan maallaqa as keessa dhokaysitee riyaala takka hin qabu kuma takkitti malee eenyuun sossobda? Birriin ka ijoollee waliin. Ijoollee tam. Ka walii wajjin. Ijoollee tam dur jirti namni maallaqa namarra dhokaifata arumaan tana dalagee yoomiya arumaan tana kan isin beekan aslii ta'e faslii ka'e maallaqa sirra dhokaifadhamii. Yaa ki mucaa Oromoo ka walii. Mucaa Oromoo sa si beekaa inni duraati. Waan ati taate si beekaa arra wal agartanii. Hai akkami arra wal agarre nama ala wal beenu achi wal agarre yaa ki achi hojii dalagaa wallee birrii dhageeffa. Sassabeekaa. Birrii tona hin balleessaa fi naa qabii naan jennaani akkasitti. Namichan. Ati hanga. Qoyaati maaluma narraa feete. Maal narraa feete jechaan waliin. Eega maala maal narraa feeta. Maallaqa wanni na fadhu. Maal wanni ati kijibduuf. Hai maallaqa sirraa kadhe isaan. Sirraa kadhe moo Laa anaa si geesseemi. Saniifuu na fiduu qabda maallaqa. Ganaafillee us. Ati yoo nagatti amma waan daldalaa barbaadde harreerra. Waan daldalaa daruuri. Waan daldalaatis maallaqa kabaatitti yoo kabaatee kadale taates kabaatitis daruuri na fiduu qabda. Tamaam kayoomiyaatis hora jaartiti na ati hora irratti jabeeffadhe eenyu irratti jabeeffattaa'u. Maallaqa daayuu dalagaa baatii seenillee yoo kayoomiyaa dalageellee. Jaartii wali fuudhanii dhageeffadhu. La dhageeffadhu yoo yoomiyaa dalageellee maallaqa dhaqee bakka dalagaatti fuudheeti si kennaa jechuudha. Maali gaafa? Jaartii wali fuudhaniif. Manatti maalaqatti jabeeffatanii irra jabeeffatan jaartii itti kannatan. Isiirraa masruufaa fudhatan. Akkasii mire atillee tabaatiif fiddu na kennadhu. Ati jaartii tiyyaa? Ati jaartii tiyya moo jaarsa kiyya? La jaartiin jaarsa kennatti birri akkaan beekutti malee jaarti jaartiin kennatti. Haa akka deemtee qumaarratti naa taphattee dhalaalee deemtee waatti naa bibbittuuf. Maal waatti bibbitisa? Maal jettee na kaddaati? Maal jettee na kaddaa? Ija tana kaas kaasa basmata akka mana laataati. Aboo meeqattaa nurra? Ati gisee hunda akkanuma daqxee rakkaasu feetaati. Akkanuma daqxee rakkaasu feetaa ija tanaan si keessaa fuudhanii. Amma birrii fudhattee miree maal na rafetira? Fudhattee birrii tana. Kijiba kee kana kan inni halli itti godhuu dadhabe. Osumaan arguu ijuutti yana hobuu feetati. Sin argaa bar. Maal argita? Akka ati akka jibu jirtu ni argaa bar. Wanna si kijiba. Maalayni kun ka saahiboota keetiiti. Sax wala laa? Akkamiin maallaqa fudhattee irraa osoo jechuu dandeessama? Haa? Yaa Rabbi harkuma kiyya azaaba seenee yaa Rabbi azaaba. Harka azaaba maali? Gana gartee ati. Ni gartee azaaba? Mee gattaa ilee gattaa waan gattaa. Ni gartee akka achi lubbuu teesse keessaa fuudhanii. Ni gartee ati azaaba isaa? Azaaba gizeetu. Yaa kee an akka dhageeffadhu akka yaani haada ufuudhee hojjetan godhu jitan. Hoo! Hoo! Ifikkaa ifikkaa ifuudhi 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 fajjeesi maa darbita? Hoo fajjeesi fajjeesuun feetu? Yaa mee gattaa rabbii laa mee gattaa. Akkamitti gattaa namni si harkate isaan gattaa abaarsa qaba. Laa qoyaa an ka jedhu. Laa aniin kun dhugaatu yeroo tokko. Gisuma takka haqanatti nimu. Laa yeroo tokko tokko aniin kun of ajaa'ibaa jiru dhugaatu jechuudha. Qoy an moo na biraatuuf hin jedhe yoo akka of ilaalu. Eenyu? Eenyu? Ana baan. Ati moo? Anuma moo na biraatuuf hin jedhe yogguu akkana of ilaalu. Ati atu maree? Eenyu? Ati atu maree? Maali? Akka dhalaalee teessanitti narra akka deemtu barbaadde? Kai narra deem kaa. Kai. Kai lafaa narra deem. Kunoo nin jira laa. Sitti hin dubbadhu. Kai narra deem. Kai narra jedhu na tumi. Ansirtu masin jedhan. Laa jechuun jirtaan anumaa jechuun jirtaan if gaafachuu jirtaan. Akka dhalaalee teessan gootuun nu godhu feeteemi. Kai. Mushkilaan jirtu. Kai haadanatti hidhii lafarra na oofi. Siif inni fida. Akkam isa hunu haa haa haa. Yaa kee hawwaata akka ani hin fee kalaas hin feene narra galata. Laa rajjeessa haa. Yaa keessa. Akka dhalaalee ta'e gootu san barteemi hin harkattu san. San an akkas godhuu hin dhaqqabdullee. Tamaam? Gura calaw gura si calaw jaanii. Almuhim. Taa akkasiiti numaa dhufee har'aan tana akka wanna ta'etti hanjamana gobboota. Dalagaan nu ulfaatte dalagaan. Dalagaan akkasii hin jirtu borus dalagaa jira dhageeffadhu na. Bor deebiin dalagu. Yoom dhaqeeyte? Yoom deemte? Kalaas har'aa baay'ee tokko. Mush ala keefak yaa habiibi akka fadhinnaa keetitti himti. Kalaas hin dalagu ree yaa. Ni dalayte dirqamaa si daleessa. Dirqama funyaan uraa si daleessa. Kee funyaan uraa? Dirqama. Yaa kee ani hin dandeenye kala. Ni dandeessa ati maali? Nama ree maali maali? Nama finjaara akka harreetiidha habiibii dandeessa. Namni akka keetii hin jiru. ما في عندي دلع. دلع نور فاتن جري. ده أنت في الفات. دلع نور فات. دلع كم فات كنا. الرأي أنا دوي دكتور دركي ده أكيد مس جري. ده أنت ته. ضروري برو ما بر. دلعي ده وان دلعي ده سني زكارة في الدخنتي. ضروري في دوكب. تو خان حبيبي. نافسي. مالك إنه ما مساتني ده ما رتني ده لا لا لا. هنجمان نجر تمام. يا كان دلع برا. دلع jirtu namticha sitti himee jirani. Yaa akii kanan dalaguu sin jedhe kalaas maali wanti biraas maali. Isa dibattee ma. Nu iyyaa oolta nuti. Nuti iyyaa oolta. Hee numaarra osoo ittuuti hottu isa deemte hottu. Maal. Hottu deem. Haay numaa na daddarbite numaatu nutti afaan bantan aan jettan. Nutti afaan bantan aan jettan numaatu. Kalaas amma na jala tamam. Okay. Tamam hin dalagaa. Isa deem. Hin deema. Isa. Ala beedeem. على ديمتا ربي سنديب سنة ديم مصيبة ديم خد سياخد جيفتو جنني Akkuma gartanii egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa numaatu hedduutu akkana kofalchiisaan jira ammaasis. Dhiiro anuma tana horii na saha moo maal na sahee takkaan na dhufaa gizee takka takka. Gizee takka takka ammoo gara na nyaata. Inni kun miskiina dalagaa harkatini maarreedha jeetumaan irraa callisa jechuudha. Bas har'aan tanumaa osoo maallaqa qabu qadaa fi faxaraa fi hiraatatti nyaadhee hiitiin maallaqa fixee kaan mushwaaraaniin qabadhee yaani baasa taksiidhaan jechuudha. Kaayidhaa manaa na fiduu 1000 qofaan qabaa naan jee na sossobuu isaatii fi akkaan ani san fattashna sehee bas alhamdulillah fattashee kijiba isaa jechuu beeksisee jira. Liinnoo gizeen an ol ka'ii siin laala je'ee gizeen an ol kaasee jechuu dirqamaani. Gizeen shaantaa isaa banee ilaalu maaleenii akka inni dalage guutuun harka isaa jira jechuudha. Riyaala takka irraan balleessine ni qaba. Liinnoo hatta muwaasalaata illee na geesse inni firraan baafne sababa maalitti inni fixuu danda'a hunjaa hoonni wana jee hoo takka noolii hanga dhufuu qofa baasa. Waan biroo ammoo qadaa faxara hiraata uummanni akka naan holteetti wanni hundi nurraa inni dalagaa isaa fixatee maallaqa isaa fudhatee deemuu qofaa naan jedhanii. Bas inni akkuma isin gartanii gaa numaatu taa'eetuma ija gaalaa liqimsee kijiba hin fuunee hin agarree ja'a jechuudha. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya irra deebi'ee ammaasis dalagaa maallaqa irraa funaan dalagaatti hin deebi'u naan jee jechuudha. Dalagaan daruurii dirqama isaatiitu isa deebisa jechuudha. Mush osoo tolaan hin taane dirqama isa deebisiisa. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhaamsa tokkoon isinii qaba jechuudha. Kaayisaafuu dubartoota horii jaarsa qabdan jechuudha. Sa hundaa miti tokko tokko dhiirti osoo maallaqa qabduu osoo waa hunda qabduu osoo dalagattee jirtu riyaala takka hin qabuu jetti jechuudha. Maal jecha akka ati garaa rifatte dhiinno dhalaan gara laaffatte jechuudha. Jaarsisi akka ilmoo faatti nama laaluu jiran namaa. Saniifuu hirraammatinaadhaaf isin hin jaagizee inni maallaqa hin qabu jee halkanillee maan taane qabdanii hishasaa fattashtanii ta'akkaduu qabdanii isin hin jaa. Ammasis dhiirti akka hajji jechuudha. Janaa janaa fi maarreedhaan midirees jiru. Irra guddaan dhiiraa mana keessatti hin janaajanan. Bakki isaa itti janaajanan ala saniifuu telefoona isaa 24 sa'a keessatti ati ilaaluu qabdaan siin jaa maal jecha maasinjara Instagram TikTok isaa bakka isaa hundatti diinoo hata TikTok keessatti ilaaluu qabda jechuudha. Akkasitti bakka hundatti telefoona jaarsa keetii ilaaluu qabda. Eenyu hojii haasawaa dhalaa akkamii hojii haasaa maal ja'anii sii galee osuma ati nagaya fayyaa qabdu hojii isaa hojii jechuudha. Osoo ati badii takka hin godhin faji'aa akkanumatti si dhiisee kanuma kutee garte jechuudha. Dhiinnoo qalbii si cabsa. Akka qalbii keessan isin cabsu hin barbaadu saniifuu osoo inni isin hin madeessinee ofirraa laalaadha. Jaarsa keessan harka keessanitti deeffadhaadhaan isiniin jaa. Akkasitti ammas dhaamsa biroo dhalaalee jaarsa namaa faa laaltu akka hajjii faa keessaafuu dhiira biroo bira dabartee akka hajjii faa laaltu faa jira jechuudha. An akka fedhe ta'us jaarsa kiyyaa an jaarsa kiyya nama ijaan laaluu hin fedhu jechuudha. Hangaan fedhe honi isa kana jibbees akka namni narraa laaluus hin fedhu jechuudha. Akka dhalaan dubbistus fedhu. Sanuma gubbaadhaan kan inni an dubbisee dhalaaleedhaan telefoonni isaa na bira jira hajjiin jaartii qabaatiti firraa dhiisaadha. Ju'uuni nan dhagaan jechuudha. Sammuu isaanii cufaadha. Akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kan ani itti himu numaatu waanuma takka hin dhagaan jechuudha. An ammoo namni akka kiyyatti hinaafu addunyaa tanarra ni jira je'eetillee hin yaanne inni uumamaa waan hin soonatti hin fakkaanne. Diinno maal jecha gizee takka takka gizeen dubbii akkasii dhagee isa kana lafatti ajjeeseeti. Baafadha naan jetti lubbuuni bas gizee takka takka ifiin qaba maali jecha isaan kun isa bira hin jiranii waan fedhan jedhanillee dantaadha jeetuma saba sanitti hin xannasha malee gizee takka takka ajjeesuu na goosisifte jechuudha. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa inni qaceeluu baatus duuti isaa waan oolamtu harka kiyyatti rabbii harka kiyyatti isallee ajjeesini. Maaliif gizee takka takka gumaa isaa kafaluullee hin barbaadu sababa isaatti illee hidhamuun fedhu bas ammoo sababa hinaafuu inni na hinaafsisutti takka dhalaa jiraa jiru kanatti akkaan isa ajjeesu ifiif na godhaa jira jechuudha. Akkasitti liinnoon maali jecha mush telefoona bira kutee gizee naaf inni karaa hojii yaanu jechuudha. Gizee naaf inni deemnee dhalaan hoo dabarsu taate akkana firaan laalaa akka laalaa dabra jechuudha inni. Kana birattuu akkanaa maalayyaa gizeen an bira hin jirree jaa gizee takka takka. Saniifuu duuti isaa hin oolamtu. Rabbiin isaa haqa ceelchu malee waan akkasiitiin isin hin hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isinirratti illee dheereesseetiin jira dhiifama naa godhaadha. Akkasitti galatoomaadha hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na daawwachuudhaa fi hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti nagannaa turaadhaan.